Eeguma mootummaan Israa'el Banyaamin Netanyahu 100% du'e. 100%. Right godhaa dubbii kana isin. Fayyaan qabdan. Right godhaa. Abdu jedhe. Gaaf dur 80% hin dhoytii isiniin jedhee 20 hambise. 20 waan hambiseef qaba. 20 waan hambiseef qaba. Mootummaan Israa'el 80%. Ajaa'iba wallaahi laziim. Maal eessaa fuutee Abuu Musab bakka fuudhee maaltu isin gahe? 80%. Rabbiin kenna inna Allaha yumhil inna minal mujrimiina muntaqim guyyaa itti eega. 80%. Khalas. Limaada akkana jette Abuu Mus'ab yoo jettan taa'atuma laala. Taa'a laala. Waan gadi bayuu deema. Shaaroon mootummaan Israa'el ka duraan mujrimni sun du'ee haga ammaa Israa'el du'a isaan hin. Kalee waziiru difaa, waziiru harb, waziiru iqtisaad, waziiru mustawxanaat, waziiruun duraan Banyaamin Netanyahuun keessaan dhabamu uummata kana keessa. Kalee keessa jiru. Wayita Abuu Mus'ab tahqiiqa godhu guyyaa 2 moo 3 tahqiiqa godhu maxxansee ture 100% gaafii irra kaa'ee limaadaa gaafii irra kaa'ee beekta anuma shiroo dhugu kana fudhaa jala. Raahessinee jirra isarra. Shur iska shur 80% 20 dhiisa. Wayiif isinii jedhe. Wayiifi ramadaana qabna 20 haa dhiifnu. 100% wayita isiniin jedhullee laayiva dhufa. 20 dhiisa 100% qaama gubbaa kanarratti du'e jedhanii suuraa adda addaa maxxansan isaanii. Halallee raqqaqnee limaada dubbiin tun deemtee jennaan quba jahaan mul'isan qubni jahaan kun waan dalagameef qaba. Mootummaan Israa'el quba 5 qaba. Kana jahaffaan hoo maali yoo jettan foorjida fidan jechuu mootummaa miti. Wanna maali zakaa sinaa'ii san dalaganii fidan isaa miti. Isaa miti. 80% Sini galee asliin kun jayyidan Oromoo asliin gala. Shukuraatan misenjaraa na bilbiltan. Hin danda'amu. Cuufi deemu hin danda'amu. Argite shabaka natti bilbiltan. Kaleessa nu isinitti himee turre Oromoo tiyya. Garii waan ganda keessaa hallali jetti waan ganda keessaa hin jiru. Waan ganda keessaa namni hallalu baay'eetu qaba. Waan addunyaan ittiin jirtu si hallala. Waan addunyaan ittiin jirtu wajja si hallalu rakkoon addunyaa tuytu mana si tuyti. Iraan dawla Ameerikaa. Dawla Ameerikaa isiniin jedhee ture duraan. Dawla akkanumatti cabdee butuchanii lahaa istiraatiijii lahaa diin waa baay'ee qabdi. Ambaraatooriyyummaa ofii deebisuuf mush ruuzaa miti. Mush ruuzaa miti. Ya'kuluun wa yasna'uun. ماذا قال فيصل قاسم الاتجاه المعاكس اتجاه المعاكس irratti Faisal Qaasim waan jedhe caqasa Arabaami Suuriyaadha inni kun Abu Musaabii kun Al-Yaabaan tasna'u markabaati NTC akbar nahnu sana'anaa ka Arab hin jenne Faisal Qaasim. Asiiniyuun wallahi abbaan ta'e na jibbi nan jaalata fuudhani namni Makiinaa haamaa barana harreen haamna makiinaa qamadiitiin qabe. Lima waa dalage eegasi waa abaan. قالوا ربنا افرج علينا صبرا وثبت اقدامنا اصنعوا افعلوا يجسي ابارا ها ابارا Nan godhatu made in China dha. China kun made in Korea, made in Japan. Magarfoonni qabamtee mee takkaa jira. Himame. Share godhi, biraan gahi qabalee. Gazwatu Amaliyatul Barq. Dhaga, Gazwatu Uhud, Gazwatu Hunayn, Gazwatu Tabuk, Gazwatu Zaati Riqaa, Gazwatu Badr, gazwaa sahaabaan Rasuulaa duultee ati qooda takka keessaa hin qabne, waan takka keessaa hin qabdu, hafuura sanillee hin agartu. Ummata birattu ifaajje. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa aahadullah, faminhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir. Anta maadhaa fa'altan? Takka dalaguu hin dandeenye abaarsa malee. Mee namnummaan deebii kana deebisu share godhe. Abu Mus'ab Mashiroo kanattu gaafata. Gazwatu Amaliyyatul Barq, Gazwatu Sitaaril Fulaada, Gazwatu Buqa'ati Zayt, Gazwatu Sawiyyan ilal Amaam, Gazwatu Gadabil Kubra, Gazwatu Xuufaanil Aqsaa. Duula kanniin irraa yoo hin beekin, ati homa takka hin beektu Islaama ammaa taate. Madbahatu Muusaa Qal'a ka Zakariya al-Muusawiin "Fuztu ana wa kaabat Ameerikaa" jedhe kun هذا هو التاريخ، وين انت؟ ماذا فعلت؟ Abaaraa dhaynee, abaaraa dhaynee jara Sibnii Libni waan nuun jettu cushutta Signii Libniiti moo eenyu ministirii Ameerikaa, eenyu Israa'el ta duraan waggaa 77 yoo tana haasoyte. Waggaa 77 shattit zaqzik laqlik fatfit mitmit ziqxit jettanii waggaa 77 hin jirra jette. "Fa'alnaa bikum maa fa'alnaa", waan dalanye isinirra dalanye jette. Mana isinirra diigu, masjida isinirra diigu, ijoollee isinirra fixu. "Fa'alnaa bikum maa fa'alnaa, maadaa fa'altum antum?" jette. Na'am, wallahi, 77 aaman du'aayii kadhan achuma jirti jarrillee.